Komentii hin taane kennitan isin gaafa akka barbaadanitti mana kiristaanaa maqaa xureessitan. Yemmuu isin luboota mana kiristaanotaa, tajaajiltoota mana kiristaanotaa, faarfattoota mana kiristaanotaa akka barbaadanitti waan barbaadan jettan nuti dubbannee hin beeknu. Maaliif? Kaayyoon karoorri wangeelaa kana waan hin taaneedhaaf. Manni kiristaanaa jibbiinsa waan nu hin barsiisneedhaaf. Manni kiristaanaa jaalala waan nu barsiisteef. Manni kiristaanaa hunduma faana nagaan jiraachuu waan nu barsiisteef. Akkasin nu abaartan baasne yoo isin abaarre waa baay'ee jechuu dandeenya. Garuu nuti baasne hin himnu. Garuu warri achis fakkaattanii mana kiristaanaa akka madda galiitti waan mindaa sii nyaattaniif, maqaadhumaaf waan luboota taataniif, waan tajaajiltoota mana kiristaanaa taataniif as keessaa isinii kaffalama, alarraas immoo mindaa biraa waan qabdaniif warri garaa keessaniif dhaabattan manni kiristaanaa warreen akkasii keessumsiisuu hin dandeessu. Ammas taanaan borisis taanaan eenyumtiyyuu bahee deemuu hin danda'a. Kun mirgadha. Eenyumtiyyuu mana kiristaanaa keessaa ba'ee shakkaa ahizaabii waan barbaade ta'uu mirga isaati. Kun mirga uumamaatiin isaatiif kenname. Garuu qoobii keenya, fannoo keenya, uffata keenya lafa kaa'aa. Fakkeessuu dhiisaa. Fakkaattanii buluu dhiisaa. Erga achi deemtaniiti sanuma fakkaadhaa jiraadhaa. As keessa teessanii garuu warri mana kiristaanaa irratti hojjettan, warri taaddisoo taatan, warri mana kiristaanaa keessa teessanii kabaja qulqullootaa dhowwitan guyyaan hin oola malee isinin baasuu danda'a. Namoonni tokko tokko mana kiristaanaa gadhiisanii gaafa ba'anii maqaa isaanii waamuun booda irratti dhufna. Wanta waahidoon addaan cittu. Waaqeffannoon mana kiristaanaa waan dhaabatu. Ani yoon ishee tajaajile malee, ani yoon ishee barsiise malee, ani yoon faarfadhe malee, ani yoon qaddase malee manni kiristaanaa hin cufamti. Baay'ooliin isaanii gaafa ba'an, addee zarfeen faas gaafa baatu, namni baay'een waan ishee duukaa hordofe itti fakkaata, ba'e itti fakkaata. Namni nama hordofu gaafa namichi kufe waliin kufa. Namni waaqayyootiin hordofu garuu namni kamillee daajiin kamillee yoo uumame mana kiristaanaa gadhiisee ba'uu hin danda'u. Warra akkatti yaadan turan yeroo sana ani yoon ba'e namoonni baay'een na hordofu waan ta'eedhaaf, namni keenya yeroo baay'ee nama hordofa waan ta'eedhaaf qeesa baduun yoo ba'e warri kaanis waan ba'an itti fakkaate kan ba'e jira. Faarfataa eegaleen beekamaa sun yoo ba'e manni kiristaanaa waan cufamtu, namni isaaf faarfatu waan dhabamu itti fakkaate. Kumni yoo deeme kumaatamni immoo tajaajilatti qophaa'a. Warri deebina jedhee amma boo'aa jiru kun maaliif ba'e? Iccitiin guddaan maaliif jennee gaafa ilaallu as nyaanni guddaan faayidaan guddaa waan jiruudhaaf. Kumni gaafa ba'u kumni immoo ni dhalata tajaajilaatiif. Kiristoos mana isaa tajaajila tokko malee hin dhiisu. Kanaaf egaa akkuma isinitti mee koomentii warri gaggaaris nu laattan, warri nu abaartanis isin abbaa keessan daabiloosirraa isa bartan, arraba baasuu nama abaaruu isas hin barsiise waan ta'eedhaaf nuti arrabsoo sana amiin jennee fudhanneerra. Amiin jennee fudhanneerra. Maaliif? Abbaan keessan daabiloos kan isin barsiise waan ta'eedhaaf. Abbaa keessan daabiloosirraa kana barattan waan ta'eedhaaf. Abbaa keessan daabiloos isin barsiise waan ta'eedhaaf akka barbaaddan waan barbaaddan jechuu dubbachuu dandeessu. Kanaaf egaa qulqullichi Yaaqoob ergaa isaa irratti maal jedhe boqonnaa 9 gubbaa irratti
ergamaan qulqulluu Mikaa'elii daabiloos waliin yommuu wal mormetti waa'ee foon Musee yeroo dubbatu gooftaan si haa ifatu jedhe malee jecha abaarsaa dubbachuu hin jaalanne. Isaan kun garuu waan hin beekne hundumaa ni abaaru. Akka warra sammuu hin qabne bineensotaa uumamoota hundumaa waan hin beekne hundumaatiin ni badu jechuudhaan warri akka bineensaa akka beelladaa ta'an kabaja hin qabne kun waanuma gargar abaaru waan jedheedhaaf. Egaa akkuma beekamu tsirquu wada kunanee taqayyare. Tsirqiin sun gara kunaneetti gara girraatti jijjiirameera. Faarichi eebbifamuuf ka'e sun hafeera. Zarfeenis gara tawaahidootti hin dhufne dhugaan jiru isuma kanadha. Maaliif namoonni tokko tokko sagalee ishii waraabanii erganii? Sagalee isaan waraabanii ergan kun immoo ishee irratti miidhaa maalii fide? Faaruun sun akkan eebbifamne godheera. Sirba isheen baaste akkan eebbifamne godheera. Maaliif? Sagaleensi sooshaal miidiyaa rakkatti naanna'a waan tureef dhuguman ittiin kun deebi'uu dandeessi. Nu harkaa baanan iccitii keenya baay'ee baasuu dandeessi jedhanii waan sodaataniif inni biraan immoo achuma keessa iccitii baay'ee waan jiruudhaaf walii isaaniiyyuu garee baay'ee akka isaan qaban achuma keessa garaagartummaa guddaan waan jiruudhaaf maqaadhaaf walumatti manaafiqaanonni garee hedduu of keessaa waan qabaniidhaaf bakka itti siraa faaruun kun eebbifamuu ka'ee fi tajaajiltoonni bakka itti faaruu eebbifamuu kana dhufuu danda'an iddoo biraa waan tajaajilaniidhaaf garaagarummaan waan jiruudhaaf bakka biraatti yookiin immoo addaraasha biraa kee warri tajaajilan iddoo kana dhufanii akka tajaajilan waan hin barbaadamneedhaaf faaruun kun hin dhorkameera. Inni lammaffaan immoo faaruun kan hin dhorkamuu danda'eedhaaf namoonni tokko ishee fakkaatanii warri asis jiran nu keessas jiran isheen deebiteetti jedhanii dursanii waan gabaasa jalaa godhaniidhaaf dubartii kanatti biyaansi naannaa qarshii 500,000 ol investi gootee namoota baay'ee affeeruuf galii guddaa itti argachuudhaaf kan ishee yaadde jalaatii affeera. Inni biraan immoo mana kiristaanaa yookiin immoo bakka waaqeffannoo addaraasha kana irratti galii sassaabuun koonsertii galii hojjechuun akka wangeelaatti dhorkaa waan ta'eedhaaf jedhanii waan yaadaniif eefaan ifatti faaruun kun hin eebbifamu. Waltajjii kanarra dhaabattee yeneen ardoos jechuun haafu jedhame ifatti itti himameera. Yoo barbaadde amma deebi'uun bargitti dubartiin kun zarfeen waan isheen balleessite hin qabdu. Kan ishee balleesse warra isheen hordofaa turtedha. Ishee kan balleesse obbo Tizitaa fa'uudha. Ishee kan balleesse obbo Assaggir fa'idha. Ishee kan balleesse obbo Hawaas fa'idha. Ishee kan balleesse kan akka obbo Bagaashaw fa'idha. Kan akka obbo Ashannaafii fa'idha. Ishee kan balleesse warra kanadha. Isheen maal beektu maan beektu bar. Amma immoo boriftaan immoo as deebuudhaaf lapheen ishii dhuguma amma bakka lamatti qoodamee jira. Maaliif hojjettan? Tawaayidoon maal akka ta'e kaleessa waan beektuuf. Kennaan ishiin kaleessa mana kiristaanaa keessa gaafa turte ittiin tajaajiltuu fi kennaan ishiin har'a qabdu kabaja isheen kaleessa qabduu fi kabaja isheen har'a qabdu garaagarummaa guddaa waan qabuudhaaf. Namoonni baay'een gaabbaniiru. Kanaatiif egaa tsirqiin sun hafeetu gadda gammachuun sun hafeetu boo'icha ta'eera waan ta'eedhaaf nuti ammas kufuu isheetti cabuu isheetti yoomillee hin gammannu Waaqayyo laphee kenneefi gara mana kiristaanaatti akka isheen deebitu. Kanaan wal qabatee garuu warri mana kiristaanaa kabaja dhowwuudhaaf warri mana kiristaanaa ulfina dhowwuudhaaf warreen amantaa warra amane fakkeessanii amantoota fakkeessanii mana kiristaanaa irratti holola garaagaraa odeessan keessumaa immoo warri jalaan dhuftanii koomentii callisi dhiisi waa'ee namaan dubbatiin warri jettanis
Ani waa'ee namaa haasa'aa hin jiru, dhugaa jiruun haasa'aa jira. Ani waa'ee nama dhuunfaa otoo hin ta'in waa'ee mana kiristaanaan dubbachaa jira. Manni kiristaanaa akka dogongorteetti godhamee wanti odeeffamu. Yemmuu as turan waan akka wangeela baratameetti taasisanii inni haasa'amu. Wangeela jechuun Yesuus gooftaadha, Yesuus yaadinaal, Yesuus karaadhaa qofaa miti. Wangeelli waa baay'ee qaba, jireenya qaba, boqonnaa qaba, sooma qaba, sagada qaba. Misiraachoodha wangeelli. Otoo kana hin ta'in jecha tokko lama qofaa qabatanii wangeela baatanii olii gad deemuurra waan as keessa jiru seera uumamaati hanga mul'ata Yohaannisitti yoo dubbisame Yesuus gooftaa ta'uu bira darbeeyyuu gooftaa gooftotaa, mootii ta'uunsaayyuu hafee mootii moototaa, Yesuus fayyisaa qofaa ta'uu bira darbeeyyuu ajjeesus jiraachuus kan danda'u, alfaas oomeegaas kan ta'e Yesuus Kiristoos ta'uusaa yoo barreedha. Inni biraan dogongora namoonni kun hojjechaa jiraniif dubbachaa jiranii maaramiin akka waan waaqa taateetti godhanii kan haasa'an. Maaliif kaleessa waan hin hubanneef ittiin faradamu. Ergamoonni akka waan waaqa ta'anitti kan haasa'an. Saballi akka waan waaqa ta'etti kan haasa'an. Qulqulloonni wareegamtoonni akka waan waaqa ta'anitti kan haasa'an. Guyyaa tokko jennee hin beeknu. Tokkoffaa Ximootos tokkoffaa boqonnaa 12 gubbaa irratti ittiin qaana'u wanta nu waaqessinan beekaa jedha. Ittiin qaanuuf nu waaqa waaqessine beekna. Isa biyya lafaatiif du'e, isa biyya lafaatiif dhiige, nuti garuu isa fannifame Kiristoosin ni lallabna. Akkuma Qorontos tokkoffaa boqonnaa 23 gubbaatti dubbate, nuti kan lallabnu biyya lafaa miti Kiristoosidha. Nuti kan lallabnu isaa foon isaa kutee dhiiga isaa lolaasee lafee isa cabse malee biyya lafaa keessatti maaramiin kabayne malee hin waaqessine. Taabota kabayne malee hin waaqessine. Sabala kabayne malee hin waaqessine. Waaqeffannoon kan ta'u isa qofaadha. Anii fi manni koo garuu Waaqayyotiin waaqessina. Isinis kan waaqeffattan har'a filadhaa akkuma Iyyaasuun jedhe ni beekna waaqa waaqessinu. Waaqa nuuf du'e, waaqa nuuf jiraachisu alfaa fi oomeegaa ni beekna waan ta'eedhaaf iccitiidhumatti sagaleen waraabame kan zarfee miti ishiin hin deebine. Achuma jirti garuu faaruunis dhorkameera. Maaliif dhorkame? Waanuma amma isinitti hime kanadha. Wangeeltuubii, sabiskiraayibii, sheer, laayikii gochuudhaan hordofaan dhaamsa keenya guddaa galatooma. Waaqayyo isin faanaa ta'u isin haa eebbisu. Kutaa 3ffaa barumsa biraatiin walitti deebina. Nagaan ta'u.